Hacee koo gooticha koo diinaa si galaafatee dhangala'een hafu dhiigni kee. Takka alagaa dhabdatteen beektu alagaan alaguma jechaa turte. Ka'iyyaa qeerroo koo barri teenyee boonyu hafee daadhii galaan galaafatanii. Yoo laalte waan du'aniif haceef daadhiin galaan tokkuma. Waan nafxanyaan diina keenya ja'anii fi hidhaa fi ajjeechaan abdii sin kutachiisin tokkummaan yoo kaanee lolle. Ni injifanna humaan shakkin tokkummaan yoo kaanee lolle ni injifanna humaan shakkin. Qeerransoo koo iyyi dabarsii dhagahii wal dhageessisi. Hiddaan buqqisi nafxanyaa hacee koo duruu suma abdiin koo jedhee yaa qeerransoo koo yaa jajjabee koo. Suma abdiin koo yaa qeerransoo suma abdiin koo yaa jajjabee eessa jirtaa yaa jajjabee. Akkana je'ee goonni koo innis akkasuma diinaan galaafatame. Gadaa Oromoon tokko ta'ee diinni isaa bakkee badaa. Mana gadaa boosaan seeraa gadaa Oromoon tokko ta'ee diinni isaa bakkee badaa. Ollaan kee bilisoomtee alaabaa ishee dhaabbattee atis mirkaneeffachuu akkamitti dagattee. Mana gadaa boosaan seeraa gadaa Oromoon tokko ta'ee diinni isaa bakkee. Hacee koo osoo jennuu jawwees itti dabaluu fi yaa Abiyyii Doofaa nafxanyaan faalame ni irraanfatte akka qeerransoon koo wayyaanee itti foqqolche. Dhaamsaan sii qabaa dhagihii yaa kan garaaf bitamtu bikki itti galtu hin jirtu duutee dhabamta malee waan saba keen barbadeessi je'amee sitti kenname diina keetti garagaliin. Waan saba keen barbadeessi je'ee si kenname diina keetti garagaliin. Nafxanyaan biyya qabdi wayyaaneen biyya qabdi ati bikki dhayxu hin jirtu booddeen kee Oromiyaa. Diina kee garagalii qeerroo wajjiin falmii yaa Oromoo hundi keessanuu ka'aa tokkummaan bikka jirtan maraa qabsaa'aan ni kufaa qabsoon itti fufaa. Addunyaa marti si haa gartu ka'ii Oromoo biyya ambaa jirtan saba keef gurra ta'ii injifannoon galuun baranumaa. Injifannoon galuun baranumaa. Nan digadhe seete ni jira jajjabeen koos leenci bosonaa seenii barbadeessi miila qullaa biyyaa baasii harreen dhuftee barbaaddi sirra ta'uu mootii. Sabni koo galaanaa irra dhangalaanaa sabni koo galaanaa irra dhangalaanaa. Abdiin kutatinaa gonkumaa bara kana keessa dhumnee banna malee injifannee Oromiyaa wala boomsina malee gallee hin rafnu. Barbadeessi qabeenya diinaa mulqi of keessaa baasi nafxanyaa. Barbadeessi qabeenya diinaa mulqi of keessaa baasi nafxanyaa. Tokkummaa yaa ilmaan Oromtichaa wal hin arrabsinaa wal hin qeeqinaa. Yeroo ammaan kana keessa harka wal qabadhaa tokkummaan ka'aa wal haa jajjabeessinu. Diina rifachiisnee of haa wallaalchifnu. Haga dhiigni hacee keenyaa injifannoon galuutti gallee teenya hin sahinaa. Injifannoon kan uummata Oromoo.